Nama naa guutuudha Reedii. Thank you, Habibti. Waan hundaan jechuudha nama na cinaa dhaabatu, nama na tumsu, nama abshir naan jedhu, nama ofitti na qabu, yoo na kaffa'e, yoon waa na mudate, kara maatiitiin haa ta'u, kara dhuunfaa kootiitiin haa ta'u, rakkoon hedduu na mudataa, ilma namaa ta'e namni hin qabne jiru. Hirriba guutee waan hundaan naa obsee na gorsee nama har'a na wajjiniin ga'edha. Thank you so much. Akka keetti Rabbiin na badhaasuudhaafi. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Rabbiin galannaa ga'u, Rabbiin barakaa umrii kee keessa naaf kaa'u. Akka Umrii naa jaarsi dheeradhu, akka fayyaa jaartiin guutuu jaarsa Rabbiin irraa siif qabdu kennu. beekuu taa'isoo. Waan guddaa sitti fakkaata. Kanaaf Garuu waan immoo guddaadha. yaasi waan Dhalaan guddaa tokko ta'uu maal mala. gammaddi beektaa? Shamarri tokko dhiira isii hubatu, dhiira isii obsee, hirruu isii guutee wajjin jiraatu hawwiti beektaa? An nama akka kanaa naa ta'uu keetii fi hedduun si jaalladha. Umrii naa dheeradhu. Fayyaa guutuu Rabbi siif haa kennu. Rabbi waliin galgalaan nu haa ga'u. Akkas ila du'aayin. Innaa guys, hundi keessanuu dhugaa dubbatuu fi jaarsa jaartii jechuun si jammara akkuma walii guutuudha. Agar hireen waliis qoodetti jaartii ta'e jaartii gootee jira jirta. Sii galee amala walii baratuu waan adda addaa dirqama kuni ani akka amma isiin jette kanatti hin yaadne, dirqama waan narraa eegamu qofa godhe jedhee yaadaa ture, garuu kafna goote naante edaa akkatti nama jaalattanii si warri shamarranii innaa akkasii. Dhugaa Rabbi, thank you so much. Ani sagantaa kanarratti isinii galee waan biraatti osoo hin ta'in jaalalaa kabajaa jaartii tiyyaa qabuu fi har'a nagayaan ga'uu keenya irratti sababadhee waan kana itti yaadne. Lammaffaa immoo waan isin ajaa'ibu, dhiyeenya obboleessi jalaa deeme እንዳይከፋት ምናምን ብዬ ነው guys. Obboleessi deeme eenyutti hafee akka jettee itti dhagaamee jedhe. Obboleessi waggaa 10 wajjin jiraatan biyya kana mubee waggaa 10 wajjin jiraatanii isa daddagachiisuuf በጣም ተረብሻ ነበረች. Baay'ee jeeqamte. Dhugaa dubbatuu fi obboleessa ofii baay'ee jaalatti naan ta'e ay nama waggaa 10 wajjin jiraatanii normaalumatti akkuma ጓደኛati, jarri akka ጓደኛatti waliin qoosan malee akka obboleeyyaniitti akka walitti ka'anii ምናምን hin beekani. Eeggadda በጣም ይከፋየኒ ዛሬ እንድትደሰቺ ያው bakka mubeellee si bu'eera bifti eeggadda mubee promise seenefi. Kanaaf ati waa hunda kooti siin jedhe bakka abbaa yaa koo bakka obboleessa koo. Mubeellee bu'eefiira እንዳታስቡ ሙባረክ ካለ እንዳታስብ yaa akkasitti quba qabaadhaa, isin jaaladhaa, isin kabajnaa. Kanumarra jirra ka haala ajaa'iba ima sooraa jirra bishaan Abbayyaa keenyatti. Oya. Nyaatanii amma nu taaltu. Eessa jirta warri jettan, Aleksaandiriyaadha, Aleksaandiriyaa bishaanirra. Harrii walii filadhaa. Harrii maa naan fille? Gurraachaa naan fille, akkamitti harrii naa fille? Firiizii godhadhuu naan jetti warri. Harrii maan fille godhati? Fatiyaa kaameraa ilaalaa dhabii. Reediin si. Fatiyaan itti galchaa jirti daadda. Maarshisha irratti yaa Fatiyaa. Ati ማር መስሚያ የለሽም እ? ፍሪ መዲ መዲ ንጉስ መስላ እየተቀመጠች ነው። ንጉስ ንጉስ ራሱ እንደዚህ ቁጭ አይለ ይሁ ይሁ bubbeetu harkaa bute fariyaataan argite urgoo inda madi bararoo firii madi jechaadha. Namni biraa hoo eenyu barbaaddan? Wow, namni baay'ee si jaalata akkam galatooma dhugaa Rabbi, thank you so much. Fatiyaa Itoophiyaa galchaa irra duriyyeen Itoophiyaa ija rahmataatiin laala ishi. Ammoo Fatiyaa akka amma jirtu irraa xiqqoo masii gurraachattee, xiqqoo masii kiiloo isii gabbu'ee warri karaa isaachii warri Itoophiyaa artan isinirraa gadi hin buun. Xiqqoo mucattii teenya guutuu kuloo fuula guutuu isin ergaa irra fiitaa muluu ነው, bugurii takka hin qabdu, cittoo tokko ofirraa hin qabdu, huqqina tokko hin qabdu, baatirii full habiibi. Yaa duriyyeen Itoophiyaa, be careful. Seeraan qabaa, nuti duriyyeen Kaayiroo seeraan qabne. Maal jedhe tokko? Riba na dhoowwitanii indee sa'a kana amma rafta sila sa'a kanaan. Yaa ilmoon tiyyallee godhu asii suuraa of kaasaa jirti. Lubbu meeslaani takka ee bari nama biraa fakkaatte, hin bareedde, hin bareedde ree, hin bareedde. Wow, salaamu alaikum jedhimme. Saaraa Saaraa jedhaman. Saaraa ma isin beektan sani yaa jamaa, kulo nama guddoo fakkaattee amma nama guddoo taate. Allahu akbar, urgoo laalaa. Maasha Allah, yaa urgoo. Yaa ilaahi, yaa ilaahi. Huh? Saaraa nuu fidime. Kunoo Saaraan argine. Ay. Saaraa nuu fidime. Kunoo Saaraan argine. Ay. Isi kamuudii kootini. Saaraa nuu fidime dha dodoosee arganu. Fidime dha dodoosee arganu. Fidime dha dodoosee arganu. Si garsiisa. Hojjetaara diimannee asii. Na bira hojjetaara si bira hoo. Network dhuguma diimatee balaan bu'e. Diimaarraa yoo deebi'e hin deebi'a. Oromoo networkiin jira? Jira si bira? Deebi'e. Rakkoo networkiitiin dhiifama kaa. Fatuu argitanii? Fatuu mul'atti? Kunoo fatuu argitanii? Farshaa san bubbee balleessee bar biyyee haa nyaatu. Six packii si ilaali urjisha. Urjii waa uffatu maashaallah እያለችሽ ነው። Yeah, comment. Yeah. Jira jira jedha. Aboo fiisaa shaka shakaa koo achi garagalche. Aboo fiisaa shaka shakaa koo achi garagalche kaamera. Wayii nyaanni isaati. Gaango. Urji orgoo. Laa ilaa eenyutu mul'achuuf kana Obsaan obsaan. Oromoon naa ilaaltuuti. Obsaan habibti. Muuziqaa banannee caffarra yallaa bilbilas garagalee. Aboo suuraa kan qabdanii dhuguma boqottee boqottee kan taasisu. Suuraa kophaa dhagaa ta'a takkaa eegas waliin kaana. Yaajiin ol kaa'e fasaadhi. Caffaru beektaa taana. Obot gaarta. Sagalee kee yoo dhagaame maal jedhan? Guys, kaameraa jarbaa taa'ee shaka shaka alaa nyaata. Guura kana amma ni jala deebisa. Bishaan fi Pepsi qofa dhiisa. Nurraa fuudhanii.